Ministirri Muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimad fi Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa Godina Arsii Aanaa Doddotaatti heettosaatti qamadii kilaasteraa misoomee daawwatan. Kaayyoon daawwannaa kana haala oomishni irra jiru ilaalu rakkoo qonnaan bulaan kaasuu hubachuufi fala kaa'uufis jedhameera. Aanaan Doddotaa Aanaalee Godina Arsii sagantaa deeggarsa midhaan nyaataa jala jiran keessaa tokko yoo ta'u, rakkoo kana jalaa ba'uuf qonnaan bultoonni teeknoolojii qonnaa fi tarsiiwwan misooma qonnaatti fayyadamuun oomishaa jiraachuu himaniiru. Lafti kunoo aanaa heettosaa keessatti fi aanaa doddotaa keessatti mirti gabaabaa tanaan dura argachaa ture har'a mirti gaariirra jirra. Egaa Abiyyi aangootti nu dhufe nu hagaarraa adirasii hiyyummaan nurraa baddee jirti. Hektaarri tokko aga kumtaala 7-8 aga 10 ba'a. Amma garuu barreen gaddaa bara 2012 sanitti hektaarri aga kumtaala 40 qabee jira. Aga 35 akkas 30 oliin ba'a. Baranas abdiin keenya akkuma sanitti. Mootummaarraa deeggarsi nu godhamee jiru gara xaa'utiinis taanan gara qorichaatiinis taanan yuuneen irraa dhaqnee akkasitti binnee fayyadamaa jirra. Qamadii kilaasteraan faca'ee daawwachuun yaada qonnaan bultootaa kan dhaggeeffatan Ministirri Muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimad isin cimaa hojjedhaa mootummaan isin deeggaras jedhaniin. Amma jiruuf jireenyi keessan fooyyee isin ijoollee keessan barsiifattanii oomisha gahaa argattanii gammachuu argattanitti kaayyoo biraan qabnu nuti. Nyaadhaa quufaa hin kadhatinaa yoo danda'amaa ta'e immoo gargaaraa kan biraaf qoodaa fedhiin keenya kana gochuuf immoo hin dandeessu dachii bareedaa qabdu kan mootummaa irraa eegamu immoo isin gargaara jabaadhaa tokko taanee biyya keenya jijjiirraa. Ministirri Muummee Dr. Abiyyi Ahimadii fi Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa aanaa heettosaattis qamadii kilaasteraa misoomee fi ijaarsa giddugala kuusaa oomisha qonnaa Itayyaatti ijaaramaa jiru daawwataniiru. Daawwannaan boodas miidiyaaf ibsa kan kennan Dr. Abiyyi kan arganitti gammaduu himan. Biyyi keenya gara biliyoona tokko dolaaraan qamadiin galchiti. Isa hanbisuu qabnaadha naannoon kun hojjechaa kan jiru. Kun firii buusee jennaan Oromiyaadhaaf bu'aa inni fidu baay'ee guddaadha. Akka biyyaattis immoo bu'aa guddaa qaba. Naannoo Amaaraas daawwachuudhaa yaaleen ture dhiyeenya kana. Naannoleen lamaan kun potensiaala guddaa qabu. Potensiaala kana akkaataa kamiin teekinooloojiidhaan gargaarree gaggeessummaa cimaa laannee oomishtummaa isaanii guddisuu dandeenya kan jedhu hojii guddaatu nurraa eegama. Jalqabbiin keenya baay'ee bareeda. Akkaataa kanaan itti fufeennaan abdiin keenya egaa waa'ee nyaata biyya keenyaaf ajandaan ta'uudha. Hojiin qonnaa beekumsaa fi hubannoo irratti bu'uureffamee kilaasteraan hojjetamuun adeemsi qonna biyyattii ammayyaa jiraachuu agarsiiftuudhas jedhan Dr. Abiyyi. Abdiin biyya kanaa ifa ta'aa jira. Abdiin gama qonnaatiin jijjiirama fiduudhaaf fedhiif yaaliin tattaaffiin hanga ammaa godhamaa ture kun firii buusa akka jiru kan agarsiisu baay'ee kan nama gammachiisudha. Waggaa 5 keessatti qonni naannoo keenyaa qonni biyya keenyaa guddina guddaa agarsiisa. Guddinni kun immoo kan dhufuu danda'u nama barate hammachuu dandeenya. Teknoolojii gargaaramuu dandeenya. Kilaasteriin qotuu dandeenya. Oomishni bara kana kunuunfame qulqullinaan akka walitti qabamuuf xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabus Ministirri Muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimad dhaamaniiru. Weerara hawaasnisaa mudates qindoominaan qolachuuf hojjetamaa jira jedhan. Hawaasni gammoojjii isteejii qaba. Isteejii tokko amma 5 qaba. Isteejii tokkoffaa, 2ffaa, 3ffaarra kan jiru xiyyaaraan alatti qonnaan bulaa gurmaa'ee, dargaggoon gurmaa'ee keemikaala garaagaraa miilaanis makiinaadhaanis gargaaramuudhaan balleessuu danda'a. Isaa ol gaafa ta'u, isteejii 4-5 gaafa ta'u xiyyaara barbaada. Gara xiyyaara 10 biyya garaagaraa irraa kiraadhaan finnee bobbaasni hojjechaa jirra. Ummannis gurmaa'ee hawaasa gammoojjii kana osoo nyaata keenya hin balleessin. Nyaata duwwaa miti baay'ee waan uumama magariisa ta'e hunda balleessa waan ta'eef osoo waan hojjenne nu jalaan hin balleessin mootummaaf uummanni qindoomnee tokko taanee ofirraa dhorkuu qabna. Qonnaan bulaan dhamaatii isaarraa akka fayyadamuuf dhimmi walitti hidhamiinsa gabaas xiyyeeffannoo kan hojjetamu ta'us Dr. Abiyyi himaniiru. Kilaasterii bal'achuunsaas baay'ee gaariidha. Kolleekshin seentariin sunis sadarkaa kanatti ijaaramuunsaa baay'ee gaariidha. Waggaa 1-2 booddee gaaffiin gabaa, gaaffiin oomishtummaa guddaatti hirrachaa deema. Qonnaan bulaan keenyas fayyadamaa deema waan ta'eef. Baay'ee nama gammachiisa. Ministirri Muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimadii fi Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa magaalaa Asallaattis warshaa oomisha nyaataa Cilaaloo daawwateera. Warshaan oomisha nyaataa Cilaaloo bara 2001 kaapitaala birrii miiliyoona 2,800,000 kan hundaa'e yoo ta'u yeroo ammaa carraa hojii namoota 2,000 oliif uumeera. Kaapitaalli warshichaas gara birrii biiliyoona 1 guddachuu itti aanaan hojii gaggeessaa warshichaa Kamaal Daksiisoo ibsaniiru. Warshichi qamadii galteef ta'u 80% qonnaan bultoota naannoo irraa akka gatus ibsameera. Ministirri Muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimadii fi Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaas sochii hojii warshichaa naanna'uun ilaaluun hojjettootas dubbisuun jajjabeessaniiru.